Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkam jirtu, harka fuunee, baga nagaan jiraattanii. Har'a da'awaadhaafin deemaa. Da'awaa, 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 da'awaa. Obboleessa keenya Nuuhoo Mahammad Goobanaadhaa karaa fuula Rabbii deebi'ee, karaa nam tokkolleen irraa hafuudhaan teenye, bakka nu hundinuu ziyaaruudhaaf teenyu, bakka ijoollummaatti ka du'ees, ka manguddoomees, ka dardarummaadhaan du'ees, hundi keenya bakka Nuuhoon dhaqe kana dhaquu irraa hafuudhaaf hin teenye. Nu hundinuu nu geggeessanii nu biraa deebi'uudhaaf ta'an. Namni kun hogguuni aakhirama irraa eegalee, hogguu lubbuun keessaa baate irraa eegalee, maatummaan isaatuu dheessiti. Jaartiin jaarsarraa baqatti. Osoo awwaalin beekadha. Osoo mana jiruutu jaartiin jaarsarraa baqatti. Obboleessi obboleessarraa baqata. Ilmoon abbarraa baqatti. Haati ilmoorraa baqatti. Ilmoon haadharraa baqatti jechuudha. Osoonuma lubbuun si keessaa baatee, osoo manaan baane, osoo manuma kee jirtuuti maqaan keetiis jijjiirama. Maqaa itti yaamtu kana yaamuun kee hafeeti maqaa biraatiin yaamaadhaa deemtaa jechuudha. Beekadhaa, manaan baane hin awwaalan. Lubbuun si keessaa baate maqaan kee jijjiirame. Lubbuun si keessaa baate nama akkaan si jaalattu, jaartii akkaan si jaalattu, jaarsi kee edaa akrimee jiraatii deemiitii mee maddii ciisii kophaa bulii yoo jedhaniin, hin buluu jetti, hin sodaadha. Bar siruma duraan irra rafe irra deema, irra takkitti irraa jaarsi kee bira bulii, boru awwaaluudhaaf deemnaa, lubbuun keessaa baate arra bira buluu jedhaniin, jaartiin umrii isii guutuu wajjin jiraatte dhayxee biran bultu. Maaliif? Maaliif? Ilmoon abbaan kee akiramee jiraa, mana jiraa, manaan baaneetii deem arra kophaa ta'e bira bulu jedheen biran bultu. Rabbiin so'aatti darbee jechuudha. Bakka kana nu hundinuu ziyaaruudhaaf teenya. Nu hundinuu du'a tana dhandhamuudhaaf teenya. Nu hundinuu boolla xiqqoo san keessa kophaa nu kaanii nu biraa deemuudhaaf ta'an jechuudha. Wanni sirraan dheessine, wanni sin baqanne, kheyrii ati hojjatte, ibaadaa ati dalayde, sadaqaa ati kennatte qoftiitu sirraa dafe. Yeroo hedduu nama ni geggeessina. Faamilii irraayis nama awwaallee galla, ollaa keenya awwaallee galla, saahiba keenya awwaallee galla, jabaa keenya awwaallee galla, laafaa keenya awwaallee galla. Garuu waan kana ifirratti deebinee, ifirratti deebinee, ifirratti deebinee takkaa ilaallee ni beekna. Bakka irraan tana nu kaa'uudhaa deeman kana anis dhaquudhaaf hin ta'a, isin dhaquuf teessan. Wanni asirraa waliin jennu kun jara keenya. Wanni addunyaan irratti kan wal jibbinee, wal hassadnee, hamtuu walii yaannee, wal ajjeesuudhaaf yaannee, waa meeqa ol goonu kun cuftinuu kijiba. Kijiba. Kani boruun biraa deemuu ta'an beeyne obboleesseetti haasida yaaddaa, obboleessa kee balleessuudhaaf, ajjeesuudhaaf, hiyyoomsuudhaaf yaaddaa jechuudha. Maybe arraba diigudoo kan eegdeeti boru deemta. Qaaxaroon qabnu. Qaaxaroon qabnu. Wanni arra daawaa godhuu barbaade beekadhaa. Hogguuni warreen amantiidhaa, abbootiin amantiidhaa, warningii ammaa amma dinniina oowwaa kana waan Rabbii fi ergamaan isaa jedhan nutti himan akka sheekko sheekkotti fudhannu. Akka sheekko sheekkotti akka du'atan ofirraa fageessee yaadna. Firraa achi fageessee tiyya lakkiin dhiyaattu hanganaa dulloomeetiin du'uudhaaf ta'a. Tiyya amma duran geenye wilii dhaafaa jennee yaadna. Who knows? Gaafuma sirra geesse, gaafa sirra geessee si hubde garte malee, duuti waa hunda caalaa waan keesha keetii qabdu, maallaqa keesha kee guutuudha. Waan afaanii qabdu liqimsuudhaaf. Waan baankii qabdu hunda dura du'aatu sitti dhihoodha. Du'aatu sitti dhihoodha waa hundarraa. Du'a tana hogguu dhuftee nama awwaallu hundaahu harraa waa barannu. An leessanii cimaan argadhe. Leessanii cimaa. Addunyaan jala fiignu, osoonuma bolollee jala fiignu, osoo bolollee jala fiignu, osoo guyy tokko quufnee naagee jennee gadi hin teenye, osoo harkadhee manaaf gayaa jenneen deeqifanne, osooma fiignuuti irraa kutuudhaaf teenya. Obboleeyyan keenya, irraa kutuudhaaf teenya. Maallaqa qabnu kana hunda biraa deemne, saahiboota qabnu bebbereedoo kana hunda biraa deemne, ilmaan keenya bebbereedoo hunda biraa deemuudhaaf teenya. Osoo guyy tokko gammannee, aboo naagee, an kana booda quufeetiin jiraa, harkadheen jiraa jennee imaanonni gadi hin teenye, biraa deemuudhaaf teenya. Rabbiin addunyaa tana akka itti uume akkasi. Akka bololluuf, akka osoo hin quufne, osuma jala fiinnuu irzaa'ilummaan dhufee hokkee qabee jalaan fuudhu akkasin nu uume. Arra obboleessa keenya kana, obboleessa keenya Nuhoo Gobanaadhaa, namni isan jaalan ni jiru. Namni isan jaalan akka jaalala isaa, namni hojii awwaalamu jira ammaan tana. Namni hojii awwaalamu ka alaatii miti, jaartiin isaatii fi ilmaan isaatu wajjiin nu awwaala, abbaa keenya hizaabarra jaalannaa kajuu tokkolleen hin jiru. Tokkolleen ka wajjiin awwaalamuudhaaf taa'u eenyu? Dalagaa isaa, dalagaa kheyrii inni hojjete qofaatu wajjiin qabrii gasseenuudhaaf ta'a, san qofaatu waardiyaa ta'uudhaaf ta'a. Waan kana sammuu qabadha. Oggulaa summaan tana waa'ee amantii tiyyaa haasu jira, waa'ee amantii islaamaatiin haasu jira, waa'ee amantii tiyyaa, amantii an hordofu. Warreen kun akkasumatti amantii isa jabeeffadha. Realityn jirtu, dhugaan jirtu. Gaafa fuula Rabbii deemnu wanni takkitti nu wajji hafaa, qabeenyi keenya kaniin baankiidhaa qabu qarshii 90,000 waa takka illee naa wajjin hin awwaalamu. Sireen tiyya bareedduun gubbaa rafu naa wajji awwaalamtee qabrii naan kaamtu. Makiinaan bareedduu nan ooffadhu qabrii seentee akhiratti ooffachuudhaaf hin taa'u. Maal? Huccuu adii xiqqoo takkaan maraniiti biyyee keessa na suuqanii, kan nam tokkollee na biratti nafni hundinuu oriyaadhaan na biraa deema. Hundi fiigaadhaan na biraa deema. Carqii xiqqoon maramee boolla keessaan kaa'ame. Wanniin addunyaa qabu takkallee naa wajjin hin jirtu. Taniin an duraan gartee karaa kee irratti, karaa gaarii irratti ol kaayyadhe, sadaqaan an kennadhe, ibaadaan an dalagadhe qofaatu achi naa wajji hafa jechuudha. Kanaafuu guyyaa akkanaa ka dhufuudhaaf ta'a haafuun teenya. Oromoon maal jette? Tan sodaataniis du'aa, tan irraa hin oollees du'uma. Samii baatu, dachii seentu, dulloomtee amata dhibbaantamaan lakkaawwattu, daa'imumatti duutu, bakka san ziyaaruun keenya takka hafan qabdu. Bakka san ziyaaruudhaaf teenya. Gaarii taanuu, hamaa taanuu, fokkataa taanuu, bareedaa taanuu, maraataa fayyaa taanuu, bakka san ziyaaruun keenya hin haftu. Amma hedduu keenyaaf qoosaadha fakkaatti. Qoosaa. Hedduu keenyaaf qoosaadha fakkaatti. Duutii guusi galte qaxab jetteeti waa hunda keessa yaadda. Garuu daftee irraanfatta. Maaliif? Sheexaanni wanni uumeef tanaaf. Dafnee irraanfanna. Akka waan hin duune, akka waan guyyaan keenya, guyyaan du'uudhaaf teenyu hin dhihaanne wuliidha. Anganaan dalagadhee tujjaaree du'uudhaaf ta'a. Ibaadaas fuulduraan dalagadhaa. Hogguun xiqqoo manguddoomeen ibaadaas dalagadhaa. Anganaan dhihaadhu. Rabbiitu akkasin nu uume. Nafsee tana Rabbiin gaafa uumu akkasin nu uume. Tawaa dagattu, tawaa yaadan, tawaan kalee ammoo irraanfattu. Keessattuu waan akhiraadhaa, waan addeebaa. Beekadhaa. Guyyaan guddaan, beekadhaa, guyyaa kana. Guyyaan guddaan guyyaa dhalattee fi guyyaa duutu. Kan ol deebitee addunyaa ilaaluun hin jirre. Kan ol deebitee if duuba laaltee ambiti maaliif jirti? Rabbiin kan nu cufeetu quban qabnu jechuudha. Quban qabnu. Obboleeyyan kiyya. Guyyaa kanaaf haa dalagannu. Wanni arra goonu edda daansii taphachaa buleetiin ganama akhiramuudhaan bilcheessa. Eda mana ceffaraa keessa buleetiin yookaan achifatti lafa dhawee kutuun malchiisa. Waan irra kutteen laalama. Kalee qabeenya namaa hataa oolee yookaan obboleessatti hamtuu yaadaa ooleetiin arraan tana karaa fuula Rabbii deema. Saniinii yaadatamaa jechuudha. Waan kana gaqqabaadhaatii ilaala. Hanga jirtan guyyaan kophaa hafuudhaaf taa'u san, guyyaa kophaa boolla san keessa na kaa'u ta'an san, guyyaa maatiin tiyya anaa amma du'ee reefa kiyya oowwaa, haati mana kiyyaa natti hin dhihaanne, narraa dheessitu, ilmaan kiyya narraa dheessan sani kana biratti hafuudhaaf taa'u. Dalagaa bareedduudhaan dalagee Rabbi bira ol kaayyadha jennee ammarraa yoo itti yaanne, si boodaa si boohaa oolaniis, si boodaa qoma siitumaa oolaniis, si boodaa qabrii gubbatti qabeenya kee dhangalaasaa oolaniis, namni jajjabaan meeqa dhufee si awwaaluus, waa takka illee Rabbi biratti waa takka illee siin gootu. Waa takka illee abbaan fedhe dhufee gaariin fedhe si gubbaadhaa ililchuus, si gubbaadhaa iyyuus, si gubbaadhaa boohuus, Rabbi biratti, fuula Rabbii biratti waan takka illee siif hin gootu. Dalagaa tee xiqqoo dalagatte qofaatu si wajjin hafaa. Obboleessa keenya nu Goobanaadhaa Rabbiin jannataa kennuufi, Rabbiin tan balleesse hunda dhiisee fi ramata isaatiin fuulli isaatti haa toluun jedha. Nuti garuu akkumatti amma duraas geggeessaadhaa turre. Fuulduraas geggeessuudhaaf teenya. Eenyu itti aanuudhaaf ta'a? Anaa itti aanuu ta'a? Kamtu itti aanuudhaaf ta'a? Kan itti aanuu taa'u yeroon toobaa kara Rabbii keenyaa deebinee, yaa Rabbi, tan doggoraan bilisa nu araaramiitii nu qajeelchennee fuula Rabbii dhaabbannu ammaan tana. Ammaan tana. Ta Rabbii qaaxaroo qabuun taatu. Qaaxaroo qabu lakkii mee takkitti arraa balleesseetiin boruun gartee kana fuula Rabbii deebi'ee araarama hadhaa hin taatu. Hin doggorina. Hin doggorina. Lakkii takkitti arraa haa taatuuti boruu as deebi'a. Lakkii arra keetumaan maallaqaan guddoo harkadha kana haa teetuma. Maallaqa kanaan toobadhaan hin taatu, hin taatu. Maaliif? Rabbiin waan hatte kanaa osoo liqimsine as si qaba. As si qaba, eechabbaa keetii seenta. Osoo ati hattee maallaqa hizdiidhaan nama hassaddee harkatte, maallaqa obboleessa kee gurgurtee harkatte, maallaqa nama gaarii belleessee harkatte, osoo liqimsine Rabbiin dhufee as si qaba. As si qaba. Maaliif? Danda'an isa waa hunda kan guyyaa keenyaas beeku, ka fedhu amma si huchiisu, ka fedhu umrii si kennu. Mee takkaa gartanii nama aboo an qophaa'eetii ulii waan Rabbiin hunda godheetii du'aaf qophaa'eetiin jiraatii niin deema kajuu takkaa gartanii. Hundi so'aatu du'atan. Hundi ka du'an sodaan ni jira. Duuba waan sodaattu kana waan isiin addeemtuuf kanaaf maan qophooyin. Dhageeffadha. Bar du'aanis ni sodaadha. Anis du'uun fedhu. Anis silaa haga maayyii amata 150ffaa taa'ee du'e inumaan fedha qalbiidhaan. Anis ni fedha. Isinis ni feetan umrii dheerachuu. Asirratti harkattanii taajirtanii fedhiin teessan isinii guutamtee jiraachuu barbaaddan. Garuu addunyaa irra namni addunyaa irratti fedhiin guutamteef ni jira. Jira. Tell me. Tujjaarri fedhe. Ka Maarsi gubbaa ol ba'ee gad deebi'u. Ka ji'a gubbaa ba'ee gad deebi'u. Kan addunyaan naa guutamte boor kadheetii enough je jira. Hundinuu Tiraampiis numa walola. Caffee Raammis miskiintichis numa walola. Garuu Tiraampii fi Caffee Raammisiis wal qixa nyaatan. Anis faxara waan ta'eefuu numaan faxara. Laaqana waan ta'eefuu numaan nyaadha. Hiraataas numaan nyaadha. Siree wayirra anis sirumarraan bula, innis sirumarra bula. Ani bishaaniin dhuga, innis bishaan dhuga. Si galee? Jiruun tanuma. Ka harkatees bololaa jira. Kanaa gahee hin jiru. Kanaafuu guyyaan deebitanii obboleessa keessan hassaduu dhiiftanii, hiraa keessatti hamtuu yaaduu dhiiftanii, waa hatuu wal wanjaluu dhiiftanii, karaa Rabbiin jedhe deebitanii guyyaa akka manuu hoon qunnamee kana qunnamuudhaaf teessanii guyyaa saniif if qopheessitan yeroon isaa amma. This is the time. Sakandii keessa jiru kana jechuudha. If keessa deebi'a. Bakka nu hoon dhaqe kana dhaquun keessa hin haftu. Hin haftu. Hin shakkinaa. Hin haftu. Who is next? Nobody knows. Waan xiqqoo addunyaa kanaan ibsamneeti gammachuu yoom dhumtiin beeyne addunyaadha akkasii irra. Gammachuu yoom dhumtiin beeyne. You don't know. Garatti hin qabdu. Yoom dhumtiin beeytu. Maybe the next second, the next minute, the next day, who knows? Zaa isin dhaabbachuu hin beektu. Daqiiqaan kee kan Rabbiin sii qabe sun gaafa dhaabbate, Rabbiin remote dhaamsa. Akka TV dhaamsutti remote dhaamsaa jechuudha. Gaafa dhaamse achi ol deebitee, "Yaa boo, hirraanfadhee, dhiifama naa godhe. Toobbachuudhaan dagadhee, yaa Rabbi," hin taatu. Haa if laallu. Haa if laallu, beekii. Haa if laallu. Dardarummaan nu daydii, dubrummaadhaan nu dagaa, umrii keessa nu daydeeti, waa hedduu keessa galla, waa hedduu laaqqannaa. Si galee? Garuu duuti ati dardaraati gartee yookaan ati dubraa xiqqoo sirraa hin dhaabbadhaa, mee xiqqoo bashannanii raahaa godhiitii booda toobattaa hin jirti, hin jirtu. Obboleessa kan eeggaddaa akhiraa ama 36. Ama 36. Sagantaa hedduudha qaba. Pilaana hedduudha qaba. Jireenya bareedaadha qaba. Mana bareedaa, makiinaa bareedduu, siree bareedduu, ilmaan bibbireedaadha qaba. Garuu osoo saganteeffatin, osoo hin dhaabbatin, akka rafeen achumaan hafe jechuudha. Akka rafeen galgala hojii haasoo hin sagantaa silaa bara haaraa kana wajjin dabarsuudhaaf sagantaa qabna. Bara haaraa kana wajjin dabarsuudhaaf ilmaanii fi warra asitti ergee gandaan jirutti bara haaraa kana wajjin bashannannee dabarsuudhaaf sagantaa qabanneeti na bira dhufuudhaa deema. Garuu qaaxaroo Rabbi malee taati, tarabbii malee hin taatu. Duuti obboleessa kiyyaa waa hedduu na barsiifte. Waa hedduu. Namni akkasatti sagantaa qabu hin jiru. Namni akka isa dalagu hin jiru. Dalagaadhaaf hafe na bira dhufu. Dalagaadhaaf ilmaanii fi warra ergee oofaan dhabee dalagarraa na hayyamuu didanii, ani dalagaa dabarseetiin dhufaa jeetti hafe jechuudha. Garuu anaa fi ilmaan isaatii fi warri isaa borummaa wajjiin xayyaar tokkoon du'a isaa dhageenyee deemne jechuudha. The next day, guyyaatti aanu halkan galeetti kophaa firame. Warraa fi ijoollee geesse. Duuti akka inni dhufte buleen kiyya. Duuti hogguuni sirra buute si gubdi. Hogguu sirra buute maasii irraa baratta. Hogguu sirra buute siraariisiti. Namni kana arke badii dalagaa. Namni kana arke zinaa godha. Nama ni hataa. Waan Rabbiin haraam jee, dilii jee itti dhiyaata. Experienceiin qabu kana, waan hin qabu kanaan isin himuu barbaade, isin wajjin share godhuu barbaade. Anis akkuma keessan ta guyyaa kanaa firraa fageesseetiin ilaala, ta guyyaa du'aa kana. Ana faatu dura du'aa yaade malee obboleessaa dura takka yaadee hin beeku. Maaliif? He is healthy. Nama qamoo miti, nama dhuguu miti, nama aarsuu miti, nama sagalgaalummaa godhuu miti. Sigalee nama ispoortii guyyarraa dalagu, nama qaamni isaa jaaramaadha, nama mul'ataa. Nama yoo namni fayyaa qabaate fayyaa guutuu qabu. Nama ispoortii ijoollummaarraa aadaa godhatee ispoortii dalagu. Nama yoo dhaabbate nama keessaa mul'atu, nama jiraa. Ilmaaniif warra nama gaggeesseeti guyyaa lamadaa barihee inni hirriibaan kaane. Makiinaa isaa hulaa dura dhaabeeti ol seenee hulaa isaa cufatee rafee jechuudha. Gabbahee hulaa san firraa banuu hin dandeenye, gabbahee makiinaa hulaa dura dhaabe san kaafachuu hin dandeenye. Namaatu mana hirribaa keessaa reefa isaa gabbaasee jechuudha. Maaliif? Tarabbii dhaammannaan taatuuf hin jedhu. Tarabbii dhaammannaan taatu. Tarabbii qaaxaroo hin qabdu. Namni da'iifeedhaaf hin du'u. Dulloomeedhaaf miti. Dardarummaadhaaf du'a nan qatu. Jabeenyaaf, humna qabaateef, fayyaa qabaateef du'a irraa nafu. Kanaafuu guyyaa qunnamuun keenya shakkii hin qabne kanaaf if qopheessuudha qabna, obboleeyyan kiyya. Guyyaa dhaquun keenya shakkii hin qabdu. Gaafa ajiib akhira ajiib awwaalu an biran dhaabbanne. Obboleessa isaatii arra biraan bulaan jenna. Taati. Si galee? Arra an hafeetiin bira bulaan jettu. Wanni isaa wajji awwaalle, qabeenya isaa isaa wajjin awwaalle. Wanni isaa hojii awwaalle afrii xiqqoo adii takkaanii marree awwaalle jechuudha. Marree awwaalle. Namuu biraa deeme jechuudha. Jaartiis biraa deemte. Anis obboleessi biraa hin deeme. Aaliin hojii awwaaltes biraa deemte. Guyyaa kanaaf badii keessa jirurraa deebinee guyyaa kanaaf if qopheessuudha qabna. Badii waan feete balleessi. Dilii feete dalagi. Rabbiin kasii araaramu isa malee hin jiru. Rabbiin yoo dhugumaan fuula isa deebite siif araaramaa ani hin jenne, Quraanaa fi hadiisaa ja'a. Akkasiin badii feete dalagi. Yoo addeebitee, "Yaa Rabbi, balleessaa umrii kee guutuu balleessaan ture, naa araarame," yoo jettee, siif araarama. Addeebi'iitii kara fuula Rabbii garagali. Iyyaalummaa keessatti daangaadha dabarra. Fiixa baan. Badii keessatti fiixa baan. Garuu yoo as deebite, Rabbiin harkisaa bal'aan. Guyyaa san milkaa'uu yoo barbaadde, addeebi'iitii if yaadadhu. Waan guyyaa kana, guyyaa kophaa ummanni fuudhee aaliin si darbitu kana, waan si biratti hafaa dalagadhu. Waan si biratti hafaa. Waan fuula Rabbii dhaabbattee ragaa sii baha. Waan kaatturraa qabeenyi baankii qabdu keetii miti. Qabeenyi baankiidhaa qabdu keetii miti. Qabeenyi lafarraa qabdu keetii miti. Durniin dhagaa waan kana. Hadiisaa fi Quraanaan dhagaa. Ulamaa himtuun dhagaa. Garuu an hujiiniin arke. Du'aa jibboota waan kana hujiiniin arke. Hujiidhaan. Wanni inni qabu takka illee wajjin hin deemu. Jireenya qananii qaba. Akka har'a dalagee, sa'a dheertuu dalageeti hojjetee, jireenya qananiidhaa yoo inni qabaate qaba. Jireenyi sun wajjin hin deemu. Tokkollee wajjin deemu. Kanaafuu dubbiin sheeko sheeko fakkaatti. Hogguu himan, hogguu ta'anii hadiisa himan, hogguu ta'anii Quraana himan. Sheeko sheekoodha fakkaatti. Garuu dhugaadha. Garuu dhugaadha. Dhugaa tanaaf if qopheessaa. Dhalaanis dhiirtinis. Jireenyi addunyaadhaa kun kijiba guutan duraan qoosaadhaan seena. Jiru addunyaadhaa kijiba. Dhugaadhaa miti. Dhugaadhaa miti. Jiruu qaaxaroo gubbatti hin qabne. Jiruun taajirtee gubbatti hin jiraadhaa iyyaan. Jiruun addunyaadhaa qoosaa. Fiixeessa ganamaati. Faayidaa takka illee hin qabdu. Ara Nuuhoo geggeessine, katti aanu eenyu? Nuuhoon ammaan tana Oromoon addunyaarraa guutuun dilka jaalattu kuni maal gootiif? Maal gootiif? Jaalaltii namsi dubaasee borumas hin gootu. Waan Rabbi bira kaatte qofaas si wajjin hafa. Waan Rabbi bira kaatte qofaatu seenaan si dubaa si himan waa takka illee siif hin gootu. Faaruu si dubaa si faarsan waa takka illee si hin gootu. Wahuma gaarii ati dalagatte, sumuunii takka tan sadaqaa kennatteetu si wajjin qabrii san gasseenuudhaaf ta'a. Takka illee. Seenaan si yaadataan, seenaan na yaadatee maal naa godha? Warra jiruuf godha, warra jiruuf. Aalii isaa taaftetti, seenaan isaa aalii isaa taafte hanga jirtu kabajaatti godha. Ilmaan Nuuhoo Goobanaadhaa jedhan. Nama Oromoodhaaf dalage, nama Oromoodhaaf if kenne, nama Oromoodhaaf jireenya isaa guutuu gumaache, maatii isaatutti kabajama, seenaa isaa isaa miti. Isaaf inni isaa fi dalagaan isaa fuula Rabbii dhayxee jirti. Dhayxee jirti. Maatii isaati malee seenaan isaa, seenaan gaarii namni himuuf fuula Rabbitti waan godhuuf waan inni dalagate qofa. Wahuma inni dalagate qofa. Kanaafuu waan Quraanni jiru kana sheekko sheekkoodhaa miti, dhugaadha. Wanni hadiisni ergamaa Rabbii jiru sheekko sheekkoodhaa miti, dhugaadha. Yoomsi dhufti hin beeknu. Arraan haasee asirraa gabbee qatta'uu malchiisa. Warri dhageeffatan osoo na dhaga'uu qabdu beekaa jira. Amma duuti akkasii hammaattee jirti. Duuti akkanumatti osoo teessoo qottu hammaattee jirti. Raftee haftu hammaattee jirti. Nam ji'a moo 7 lakkoofne taazaa bisa yoo bateenye warra akka du'e nam ji'a moo 7 lakkoofne ji'oota 3 keessatti North Ameerikaa kana qofatti nama 6 lakkoofne. Ka dalaga irraa bahee naappii fudhe jee ol seenee achumaan hafee ijoolleen maal tattee gol seentu du'ee jira. Duuti kana hammaattee jirti. Obbee kee yeroo tun yeroo qopheessinu. If hin dagatinaa. Social mediaan kun hin jiru, takka qattaaraan social mediaan hin jiru. Akkuma ka osoo salaatuu lubbuun keessaa baatu jirutti, ka osoo daansii taphatuu lubbuun keessaa baatus jiraa beekadha. Ka osoo night clubii keessaa caffaruu lubbuun keessaa baatus numa jira. Ka osoo hannaaf deemuu osoo waa hatuu lubbuun keessaa baatu jira beekadha. Ka osoo taa'ee hisdii obboleessa isaa hassaduu lubbuun keessaa baatus ni jira beekadha. Ka osoo ollaasatti hamtuu yaaduu lubbuun keessaa baatu jira beekadha. Jiruutamiif addunyaatamiif hamtuu nama yaadde. Addunyaatam jiruutamiif waa hatta. Akkasii maayirra gaafa obboleessa awwaallu Sheekh Abdusalaamitti waa afur dhaame, dhaamsa afur dhaame. Dhaamsi afran dhaame hundinuu fardiidha. Dhaamsa afran keessaa tokkoon qaban. Wanni irra hedduu nama kana hammeenya geessaa. Wanni maas rabbillee siin araaramne maali? Hama. Yoo hamtuu namaa nama duubaa dubbatte, badii taa rabbii si araarama. Tun kan rabbii deebite. Ta kan rabbii deebitu yoo rabbi kadhatte rabbiin siif dhiisa. Garuu yoo hamtuu namaa dubbatte, nama duubaa namaa haasofte, waan san rabbiin maal jedha? Dhaqiitu isa gaafadhu, anumaa siin godhu, namumaa hamatti sin gaafadhu siin jedha. Kanaan maal jedhan? Taajaa guutuurratti ka'ee awwa dhageeffadha. Ani izni godheetiin jira. Warreen na duubaan haasa'u, isaa nama hedduun haasa'u, nama social mediadhaati. Nama hedduun irraa haasa'u waan feetan naan ja'a. An izni isinii godheetiin jira. Garuu yoon akka tasaa anilleen isin dubbadhe, iznii naa godhaa jeetiin dubbadhe. Lakki, ati iznii si goonee naan jedhan. Anu hamtuu akkasitti dubbadhu, warri hamtuu teessan waa'ee keessan haasa'u hamtuu keessan dubbadhu in case. Wanni dilii seenuun takkittiin diliin nama san gaafanu malee hin taane hama namaati. Namni guugattaa hedduu, namni qaama kun guugattaa'e goofata keessatti waa'ee namaa kaasuun ooltu. Naafi saabii kee tokko maqaa isaan dha'u achuma gaafan. Aboo, is fuuldura isin haasa'uudhaaf teenya, isin hamachuudhaaf teenya, keessattuu afaan yeroo hundi si dubbachaa oolla. Obboleessa ta fuulduraattis dhiifama nuu godhii, tan fuuldura si haasa'uudhaaf teenyus, tan amma dura si haasofnes dhiifama nuu godhii jenneeti achumatti gaafanne jechuudha. Akkasii ani waan nu duubaa naan jettan hundaahuu dhiifama sii godheen jira. Rabbiif. Isinilleen dhiifama naa godhaa. Yoom fuuldurallee isin duuba haase. Warreen viidiyoo kana dhageessan yoom fuuldurallee isin irraa haase.